Jawaar maal balleessee badiin isaa maali? Harki dhiiga qabu keeti moo Jawaarii? Mee harka kee ilaali. Maaf nurraa darartaa hayyuu keenya qaalii? Jawaar tarki dhiigaa si maafiyyuu qaanii? Yaa bada nafxanyaa nama ta'uu keetuu si wallaalle waanii namoon fakkaattaa yoo dubbii afaanii. Yaa Rabbi yaa gooftaa namicha raakiloo waraana kee cimaa mataa isaa waraani. Onnee Oromoota ati nuuf wallaani. Onnee Oromoota ati nuuf wallaani. Yaa niftii nafxanyaa dubbii dhugaa dhiiftee maa kee jiba ooftaa? Si himuu dadhabdee adaanichi tooftaa hanga yoomititti olola kee ooftaa? Yoo ati dubbattu Oromootta jooftaa afaan isaa qabi. Yaa Rabbi yaa gooftaa ilmi achimteettu gadi dhiifta bootaa si'ii miti gantuu jawwee gootu goota. Si'ii miti gantuu jawwee gootu goota. Sabni koos hin beeku kan ni beeku lammaa suutuma dubbatan hadhii afaan dammaa godhaaf dhoysite ati yeroo ammaa osoo zajaa beeytee hayyuu keenya lammaa sitti aragacaamaa osoo zajaa beeytee hayyuu keenya lammaa sitti aragacaamaa ati Oromoo miti nafxanyaa himadhu hanga Oromoo gubdee atillee gubadhu osoo lubbuun jirtu jirutti dhumadhu afaan si haa qabu harkumaan dubbadhu iddoo xiqqeenya hundaatummaan qubadhu akka jibamtellee sirriitti hubadhu sagalee kee feenu afaan kee cufadhu sagalee kee feenu afaan kee cufadhu. Oromoodhaaf miti nafxanyaaf dhalatte Oromoo fakkaachuuf maqaa isaa baafatte si arguu hin feenu nutti hin dubbatin nu dura dhaabatte si haa galaafattu hacee galaafatte haa nyaatu hacee maatiin adda baatee biyyoo boraafatte haa nyaatu hacee maatiin adda baatee biyyoo boraafatte hacee galaafatte Hacaaluu Hundeessaa rabbummaan ol ta'e si haa qoomu 4 kiiloo keessa daadhii galaafatte daadhii hayyuu galaan si haa gubu rabbii nu gubate garaan rabbi si haa tuqu daddafatti balaan rabbi si haa tuqu daddafatti balaan. Simmeen galaafattee simmanyuu baqqalaa wanni isiin beektu nafxanyaan falfalaa nurraa si haa fuudhu rabbummaan ajalaan nurraa si haa fuudhu rabbummaan ajalaan. Obsuu dadhabne kaadararaa Oromoo garaan nu gubatee nafxanyaa ta'uu kee lammayyuu hubatee dabarsee siif kenne aangoo fi fudhate tagaafa barkumee Oromoo si se'ee tasatti siif jedhee ibiddaaf of kennee boombiidhaan gubate. Oromoo si se'ee Oromoon gammadee bokoo si dhungate yaa saba Oromoo ilma mililiktu finfinnee qubatee dhiiga hacee dhugee foon hacee cuffatee waraana gannaqee Oromiyaa dhuunfate waraana gannaqee Oromiyaa dhuunfate. Hayyuu koo yaa hacee silaa dhufuu dibdee sagalee nu ergi jireenyi siin alaa nutti hin tolle lakke eenyu jedha lammaan diina nurraa dhorbii silaa ati dhuftu siif haa badhatu kaasitti haa tolu kaa achumatti bakki sitti haa tolu kaa achumatti bakki. Bakka qabsoon kaatee biyya waaqoo guutuu yaa bada nafxanyaa Oromoo yoomillee ati bakka buutu osoo ati hin beekne duuti si haa fuutu dhala kee duguugee sanyii si haa kutu Oromoon cirracha yoomillee hin sutu Oromoon cirracha yoomillee hin sutu. Sanyii Oromoodhaa hambaa taaddee birruu yaa bada nafxanyaa akka rabbiif jira akka keef hin jiru yuusteen nyaachuuf eegas hin ciisu dirru yuusteen nyaachuuf eegas hin ciisu dirru. Dalagaan nafxanyaa dalagaa maraataa sabni koo hin obsaa rakkoon dabaadhataa waan kijibaa miti haqa isaa gaafata Oromoo sabni koo nama isa miidhee rabbitti kadhata waan godhe nagarree mallasii malaataa kunis ammaa taraashii mallis abdiisaa atis duwwan kaata Oromiyaa keessa hin teettu hin baata oliyyannoo lixee kan keetillee kaata qurxii kan kee beekee akkanaan dhamaataa lubbuun hin jiraattu biyyeetu si nyaata lubbuun hin jiraattu biyyeetu si nyaata. Oromoo guyyoomsaa suuraa abbootii isaa galma keessa naqee tooftaa isaa kana samiitti dammaqee karoorri isaa hunduu harkaa jalaa maqee mala naadhayiifis eeltiraallee dhaqee milkaa ofii didee yaadni isaa hunduu lafa seenee baqee achis deebi'ee birrii gadi naqee ilma hundee boonsaa jiru irraa haqe uummata tumsiisa waraana gannaqee uummata tumsiisa waraana gannaqee. Hojii warra gantuu maalimeen maal dhiisaa dhiiga Oromoo dhugaa hiddasaa harkisaa galma keessa galchee suuraa warra isaa dabaree dhawwaamee uummata laalchisaa biyya teenya diigee saba wal nyaachisaa Oromiyaa diigee saba wal nyaachisaa harree yaabbii malee maal beekti warri isaa harree yaabbii malee maal beekti warri isaa gaafa dura dhufuu sabaaf jaalachiisuuf warra hidhame hiikee biyya araarsaafis olii gadi fiigee biyya maal araarsee biyya maal ijaaraa ittuu biyya diigee dhiiga ilmaan Oromoon Oromiyaa dhiqee maal bilisoomneree gabrummaan jabaatee ittuu nutti siqe maal bilisoomneree gabrummaan jabaatee ittuu nutti siqe gaafa rabbi jedhee ka hidhameen galaa ka du'e waa galaa ka hidhame hin gala gaafa rabbi jedhee ka hidhameen galaa ka du'e waa galaa yaa bada nafxanyaa jiruu miti si du'atu siin mala dhiigni hacee hundee gasse haa dabarsu dachii torban jala dhiigni hacee hundee gasse haa dabarsu dachii torban jala. Noobeeliin fudhate noobeelii nageenya wanna tila laydu hundi waan hamneenya ka noobeeliin malu si'ii miti gantuu lammaa hayyuu keenya salphina booddee keessi argumaaf teenya dhiphina sammuu kee waan ati dalayde dhaloota fakkeenya dhiphina sammuu keetiin waan ati dalayde dhaloota fakkeenya. Jawwee koo lubbuu koo onnee Oromoo maraa mee maaluma goonaa nu gubatee garaa manni dhaasii nafxanyaadhaan malaa si mana dhaagalchee nafxanyaa wallaalaan osoo wajjin nyaattu duubatti deebi'ee akka fincaan gaalaa yaa saba rabbitti kadhadhaa jirutti awwaalaa yaa saba Oromoo rabbitti kadhadhaa jirutti awwaalaa. Oromoo ka godhu maqaa miti mataa olaantummaan seeraa gaaf tokko si gataa yoo miidiyaa mul'atu Oromoo fakkaachuuf mataa gaqqabataa afaaniin nu sobaa hayyuutti taphataa
dubbii dhugaa dhoksee aangoodhaaf maraataa dhiigni ilmaan Oromoo gaaf tokkos nyaata hanga nu dhamaastee atilleen dhamaata hanga nu dhamaastee atilleen dhamaata. Hayyuu sabaaf qaalii Jawaar Muhammadiin qumaata kan qabu qulqulluu qamadii rakkoo sabaa hundaa ni dubbate adii kanaaf si darara wanni namaa gadii barri ni dabartii abdiin murinatii rabbirraa argata akkasii miidhagatii rabbirraa argata akkasii miidhagatii. Jawaarii jawwee koo ija Oromoo maraa hirbuu sabaa diigdee bitamuu fi diddee kanaaf si darara dubbannu rasaasaa waan kun dhabne kaanu gubatee gara jawwee koo dukkanniin bari'aa hin yaadin adaraa rabbi nurraa kaasu warra abbaa garaa inni nuuf haa fidu nageenya isaa waraa rabbi nuuf haa fidu nageenya isaa waraa. Garamiin dubbannaa nagahaan hin galuu namni manaa bahee Jawaar maqaa dhahee naftanyaa wallaalaan summii nutti tahee kayyuudhaan Oromoo suuraa kan kee argee Oromoon dannahee naftanyaa wallaalaan miidharraan sin gahee Oromoon jumlaadhaan kuuwwan mana hidhaa kuuwwan biyyaa bahee gariin biyyee ta'e hunda keenya gubee haceen biyyee ta'e amanuu dadhabnee abjuu nutti ta'e Oromoon naasurraa socho'uu dadhabee bakka taa'u ga'ee Oromiyaa guutuu gaddatu wal gahee Oromiyaa guutuu gaddatu wal gahee. Obsaanee saba koo jireenyi qormaata abdii muruu miti obsuutu furmaata nafxanyaan barumaan hayyuu keenya nyaata gaafa duru dhufu Oromoo fakkaachuuf gaqqabataa mata rabbi sattaa buusuu waan sagalaafataa hanga yoomititti saba Oromootiin qumaara taphataa ilmaan Minilikii hin beektu galataa ilmaan Minilik hin beektu galataa. Haceen achiifte Jawaariin hin hiite Xayyibaa fi Lammaa warra afaan dammaa nu jalaa dhoksite saba Oromoo koo garaa isaa gubdee ija imimmaanii galaana cabsite qabeenya Oromiyaa naftanyaa goobsite jirtuu jecha jedhu Oromoo soomsite waan ofii dalagde shaneetti zoorsite bakka fuutu dhabnaan Oromoo Oromiyaan hacee koo obsite ati doomi abboo Oromoo doomsite hayyuu keessa nyaattee biyya koo oomsite ati hin jiraatin hayyuu koo dhoksite ati hin jiraatin hacee koo dhoksite. Nafxanyaan duraanuu namaa bineensa bineensiin fayyadaa naannoo qulqulleessaa warri abbaa garaa hayyuu nu balleessa rabbitti kadhadhaa saba koo jabeessaa hanga yoomititti nafxanyaan barumaan jiruu nutti adheessa yaa rabbi nu baasii hayyuu keenya hundaa mana hidhaa keessa yaa rabbi nu baasii Oromoota hundaa mana hidhaa keessa. Jawaarii jawwee koo Oromoodhaaf jettee bifa kee fixattee beelaa dheebuun jennee garaa kee hidhattee abdiin koo rabbii fi Oromoodha jettee duruma himattee nafxanyaa bineettiin ni kaanutti hidhattee mana hidhaan galaa ati yoom biyyattee nan jiraadha seetee nagahaan biyyatee anaa dhiphatu kaa jawwee koo bakkatee ani haa rakkadhu jawwee koo bakkatee. Siini jawwee koo Oromoo foqqatee dararaan mana hidhaa qaama kee mul'atee qaama keessa durii hundumaa guuratee bifa biraa baasee fuulli kees gubatee dhugaa Oromootiif ati ka hubamte yaa bada nafxanyaa si haa wallaalanii homaati dhugamte yaa bada nafxanyaa si haa wallaalanii homaati dhugamte. Jawaar maal balleesse badiin isaa maali harki dhiiga qabu keeti moo Jawaariin